Biyya naa kenni. Ameerikaa fudhatta? Laa. Hayyee Makkaa fudhadhu biyya bareedduu. Hayyee. Makkaa walumaan nu haa geessu. Hayyee. Hayyee. Asma eegala. Asma eegala. Hibboo. Hibib. Hibakkaan tiyaata kijiba taatee rabbii dhugaa taatee tiya kijiba taate. Hayyee. Bishaantu jira. Hayyee. Leencatu asii Achi laal. Hayyee bishaan bira leenca jira. Bishaan bira leencatu keessa jira. An bishaan fudhadhee dhuguu fedha. Deebii maal? Akkami fudhadha? Akkamii fudhadha? Mee irra naa deebi xiqqoo asli. Achi laal. Akka jette bishaan guddatu jira, leenca keessa jira. Bishaan dhugaa fedha, akkami fudhadha bishaan dhugaa san? Hibboodha. Eh, What? Hordoftoota koo na dhaqqabaa kaa kunuun taphee akka dhina dhufanii bishaan dhuguu fedha. Bishaan kana keessa leenca jira. Leenca kana leenca kaa dhakaan ofirraa ari'a. Yaa leenci gisee dhakaan Haram, haram. ni ajjeesa. Ni ajjeesa. Haram. Rabbi. Ajjeesuun harami. Hayyee akkamiin godha duubaanuu dheebuun na ajjeeste mee akkam godha ree Asmaa? Eh? Hin himu. Hibboo himuun hin ta'u. Wallaahi. Duuba ati dura biyya. Hayyee akkamiin godhani beektanii fagoo dhaabadhee xiyyaan mataa isaa dha'ee ajjeesee gisee inni du'e fiigee bishaan san dhuga. No. Hin taatu. Ajjeesuun haram. Hayyee akkamiin godhani beektaa? Leenca biraa itti fida. Leenca biraa gisee fideef innis leenca isaa leenca biraa agareemi saahiba isaa argee gisee inni gara leenca sanii deemu an deemee bishaan san jalaa dhuga. Akkamiin fidda leenca? Akkamiin Leenca kaasa? sunillee nama nyaata. Yaa leenci sanillee na nyaata akkamiin fida dhugaa jette. Bakka biyya isinii kenna hin dandeenye. Hayyee. Eh? Biyya naa kenni. Ameerikaa fudhatta? Laa. Hayyee Makkaa fudhadhu biyya bareedduu. Hayyee. Makkaa walumaan. Makkaa walumaan nu haa geessu. Hayyee achi ilaali kaameraa. Makkaa walumaan nu haa geessu. Deebiin deebiin foon darbita leenci foon nyaatame foon jala fiiga achumaan bishaan fudhattee dhiiddee mana galta.